Sagalee qabu haasa'u kellimu. ايوه الحين تكلمي. Oromoo afaan Oromoo malee immoo hin beeku. Arabiffamaa fi Arabiyaa malee dhufuun kan koreef ji'a 6 wayitii jarri keenya 7 dhaaru garuu xiqimxii wayitti xiqimxii guyyaa 12tti dhufee ergan dhufee booda bakka utuu mana siifachi goree mana lama hedduu deemeen hojjedhan jettu mana lama hedduu mana haadhaa bultii ji'a 1 fayyaa awwalu mana fudhatanii galanu jarrimti madaamiin ammaa kuni mana haadha sii ji'a 1 fayyaa na keesse. Mana ofii kaa'uu dhiiftee anaan immoo nama 5 jedhan kan dhufee galee bahee dhufee galee ba'a anaan nama 5ffaa jedhan achumaan bakka tuman yaa rabbii goosii nama 5ffaadha jette birrii yeroon namni naa kenne jedhee yeroon uffata bitachuu jedhee mucaan wayii jirtii masa fooqii gararree koo sii nama 5ffaadha mucaa namni mana sana hin taa'u mucaan bicuu ati ilaaltu sun immoo akka rukuttaa akka nama guddaatti nama rukutaa hin bitatiin uffata naan jettiif hin jettu. Utuman sodaadhu utuman sodaadhu utuman sodaadhu mucaan immoo mucaa guyyaa meeqa billaa seentiidhaan billaadhaan irraa qabame mucaa billaa maannaa kutuu mucaan na kutuu fi bakka baadeen irraa himadhee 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 dadhabee obboleessisii immoo cikkedhee mucaa mataan nagaa miti jedhama mataan nagaa miti jedhu jirri duraan nagaa mitiidhaan gizeen itti madhu mucaa gizee manatti ol galchee gizeen ishiin shinti beetee ol galee miicuu jedhee na duuka ol galee barri deebifatee. Qiyaama achitti achumaan guyyaa meeqa iyyeennaan dhufanii narraa baasan haati. Guyyaa meeqa iyyeennaan ammoo cikkedee alana adeematu mana hojiitti ol galee ammoo achitti immoo fireeza qabi taali taali shuufi naan jedhama mucaan mucisa qeendillaa guddicha isaatii mucaan kun. Bakka dideen alana bahee tumaan himadhu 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 alana immoo deerra futti dhufee na qabee achumaan iyyee na fooxaan irraa horatee dhaqee raafe. Achumaan ijoollee bira dhaqeen kan biraa jelee kanaan ijoollee firaashii jirra faaraan ijoollee 2 jiru jelee kanaan ciisee utuman dhaqas qeenyu ta'amu bakka alana isitti duraan himadhee himadhee madaamii kootti himadhee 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 dadhabee hin himtu mucha haati waan qaban isiitiyyuu dhaqee tajaajilaa ana dhaqee tajaajilaa hojiidhaan isiin hin himtu akkamitti himti gaa an dhaqee hojiidhaan dachee nyaataan jira achitti yoo abbaa manaatti isiin himtu ofiis immoo anarraa dhowwuus hin dadhabde. Alana isii himadhee dadhabee alana abbaa manaatiin biyyatti na galchaa ani akka kanatti nan cannaqamaa jira. Hojiidhaan nan cannaqamaa mucaan immoo amma ammaa dhufee iddeen rafutti footaan irraa fuudhee jennaan. Baadeen achumaan gizeen himadhu inni nayituu madiinaan jedhee nayituu hin dhannaa isheen jedhee dhiisee akkam himattee dudubba koo akkamuma himatta malee naan jettee achumaan diddee guyyaa tokko wayii keessumaa dhufee naan faalaan kadhattee namtichi na fudhattee saadha namni biiroo na geessu jedhu Ndamuu isa nan dhawwa jettee sobdee na fudhattee dhayitee achitti natti kaatee qiyaama bultii na rukutuu nan haati narraa qabanii deebisanii alanaa achumaan bultii 3 wayii bulee ammoo deebi'anii mucaa haati immoo obboleettii koo deebisanii kadhatanii naan isheedheen bira utuun jiraadhu bakka alan ammoo bultii 3 4 bulee erga obboleettii koo godhatte bultii 4 bulee giseen jedhu amma immoo dhufee ala nama mana hojii keessatti matbaa keessatti harka kootii fi bishaan walitti na qabee na urgufe akka kanatti. Ta'ee na urgufu achumaan iyyennaan kaala nan galadhee na lana isuma kadhatamee ka'ee nan galadhee kaanaan bakka alana ijoollee obbolaa tokko jettee mucaa hosiilaa jettee mucaa tokko immoo ingiliffa malee immoo hin beeku mucaan tokko immoo guyyaa tokko wayii dhufeera mana haadhaati. Achumaan mucaa sana jira kana sadannatti bittee egaa ofiisiitii dura guyyaa gizee asrii baatee baadeen mucaa ijoollee jiibii fidi jette beetaa beetii maamaa jettee abbaa manaatiin himtee ijoollee namtichi gizee ishaan azanamu ijoollee namtichi fudhatee manaa bahee an achumaan manatti hafee gizeen akkana gadi bahu jedhee guyyaa tokko fayyaanaaf manarra dhiqaa oole na daaffisee. Gizee namtichi dhufe silkii cufti. Gizee namtichi dhufe silkii cufti. Amma ammaa kam jenna amma ammaa taanii kam amma ammaa kam isa kamii ol galfamti jedhee inni gurbichi sun hin gaafatan jettu jennaan achumaan bakka utuman akkana daafu qiphee gizeen akkanaa isiin bada kaa duwwuma koodhee barri irra ga'uu qiphee natti dhufan jarri kun ol galchuu. Gizeen achumaan qixxee qodaa miicuun abbaasaa fooqii darajaa 3 irraa akkana gadhiisee. Vielleicht 50 Jahre. Amma kunoo mana haakimee ergan galee jarri naan dawwalanuu silkii namtichi gaafa dura awwala haraamaani mubtafatti galle meetan nama silkii hin qabanne nee fudhe jedhee na dide, naa bitu, silkii naa bitu dide. Amma silkii ani mirkaa hin qabu. Akkan ijoolleetti dawwaladheet immoo ijoolleen biyyatti na galchaa dhus nan dhabee. Obbolaa kootiin akkanitti obbolaa kootiin haasa'uu jedhuus nan dhabee. إن شاء الله الله يسهل علينا إن شاء الله. خلاص، إن شاء الله خير يا رب. خلاص، stop. Wanni dubbata nama harkaa bada. Dhugaa Rabbi, obboleettitti yaa Rabbi siif haa tumsu, Rabbiin rakkoo rakkina tantee keessaa si haa baasuun jaa. Jalqaba irratti yaa ijoollee teen, yaa ijoollee biyya namaa jirta, warri ijoollee miskiina biyyarraa fidda, Rabbii keessa sodaadha. Wallaahi aboo, qarshii 100,000 yookiin 150,000 dallaalaa kennitanii dallaalli akkasii nyaatee isaan illee karaa hin taane irra buusuu sanirra, wallaahi lukkuu bitaa fi lukkuu haa horsiifattu. Ijoolleen biyya sammuu isaanii sammuu nagaati haa jiraatu. Yaa ijoollee teenna, yaa dallaalota teenna, rabbummaan jazaa keessa isinii haa kaffalu. Wallaahi zaalima zaalima waan dallaalota teennaa fi waan beerra arabaa jechuudha. Awwalla yeroo tokko tokko jechuudha. Dhugaa Rabbi, osoo biyyummaan banamtama Kuweetillee banamte dhanii hin lafa dhiitan, wala Kuweeti wala Suudii wala biyyummaa Arabaatu osoo haraama nurra taate maal qaba? Dhugaa Rabbi, miskiina akkanatti akkana guba, miskiina akkana godhan kana. Wallaahi keessoon nama guba. Sila akkam taanaa? Qooyi, rakkinni kun qooyi nurra katabame moo akkam? Sila qooyi bakka geettanii rakkadha, bakka geettanitti kalaas inuma booya wayiitu nuuf jira moo maalidha keenya kun garuu? Maali waan isaa? Yaa Rabbi, gahee kaata nurraa fuudhi. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Allah, ati hin dandeettan, nu birmadhu. Ijoollee ta'e nama daamiti. Rakkinni isaanii, dhukkuba isaanii sima qofa irraa beeka. Wallaahi namni ati irraa beektu hin jiru, namni nurraa beeku tokko hin jiru. Wallaahi namni takka nuuf hin beeku, ati nu beekte malee. Yaa Rabbi, rakkataa bakka hundattuu, yaa Rabbiti, rakkataa rakkinni isaa yaa Rabbiti baasi. Yaa Rabbi, waan qalbii isaa gammachiisu, waa onnee isaa jiisu, yaa Rabbi, osoon turi osoon bulin, yaa Rabbi baasiif. Yaa Rabbi, dallaalotte na mujriimoota sanniin tawaa takka Rabbi irraa namarraa sodaa hin qabne tanallee dandeettii keetii yaa Rabbi nuuf qajeelchii, qajeelfama beena yookiin nurraa balleessi, nurraa kaasi. Yaa Rabbi, wallaahi gubanni rabbummaan gubata tanuu haa baasu malee rakkinni itti jirru tokko lama miti.